kana durallee ganna ganna keessa badii geessisa. Godina Shawaalee ta'aa Naayijeeriyaa ganda dhiibuu jedhamu irraa jiraattonni dubbisne lulaa lagni Awaash guutee gandichatti dambali'een qe'ee isaanii gadhiisanii amma bakka qubannaa jiraachuu dubbatu. Maala bineettani balaa jira nuti deemaa bara kana waan dhiigu. Ijoollee kan natura jiran dhiira tokkoo fi dubara sadii. Manuma jirra halkan sa'aatii sadii walakkaatti doosee ta'u nurra garagale. Kana abbaa warraati eenyu kubbaa ija dhukkubaa. Eeggatti daa'imumti natti mirmattee manuma keessatti girgiddaa uranii dagalee irraan muka gugurdanee akkasumatti achirratti gallee booti irratti galle. Waan qabnus achumarratti. Guyyaa har'a guyyaa sadaffaadha minaan oduu bakka dhibuudhaan hin argati. Akkasitti lafa gaaraatitti beekan kun immoo karumarra jiru. Innisuma keessaa baane lubbuu teenya. Bulchaan godina Shawaalee ta'uu booda diriirsaa Waaqumaa battala balaansuun mudate irraa eegalee lubbuu namaa baraaruuf hojii hojjetamaa tureen milkoofne irraa jedhu. Bidiruu bakka adda addaa irraa ergifatameen namoota baraaraa jiraachuu fi qabeenya uummata irra miidhaa ga'u xiqqeessuufis hojjechaa jirra jechuun BBC'tti himan. Hojiin hojjetame calqaba irratti lubbuu namaa baraaruudha. Kanaaf miidhaan akka hin rakkatamne motora yookiin bidiruu lama kan federaalaa kan jiru ture isaanitti fayyadamuudhaan guutumaan guutuutti lubbuun namaa baraaramee jira. Ittaanfii qabeenya horiin illee jiraachuu baate qabeenyi mana keessaa midhaan mana duraa qopheeffatanii lafti qotatanii kana kana irratti miidhaan bishaan sanaan qaqqabee jira. Abbaa warraa naannoo 526 isaan kan irratti balaanni kun kataa nuti yaadne waliin guutee jira jechaadha. Maatii isaanii dabalateeti kun kan ta'e. Naannoo sanatti gargaarsi barbaachisaa ta'e godhamaadha kan jiru. Yuuniversiitiin Bulee Horaa bara 2013 sirna gadaa kan hambaa UNESCO ta'uun galmaa'e sadarkaa digirii sadaffaa yookiin PhD barsiisuu jalqabuu fi waggaa duraa sirna gadaa kana yuuniversiitichi sadarkaa digirii lammaffaan barsiisuu eegalee ture. Daayireektarri Instituutii Qorannoo Sirna Gadaa fi Aadaa Yuuniversiitichaa Obbo Ayyalaa Kabbadaa Roobaa kaarikulamiin qophaa'ee seeniitti irra ga'uu qofaatu hafe jechuun immoo sadarkaa digirii sadaffaatti yeroo kennamu kun kan jalqabaadha kan jedhan qondaalichi faayidaa inni qabu ibsu. Yuuniversiitiin seeneetii dhiyeessee appuuf godha erga seeneetiin mirkaneessee ergasii boordii fi qaama olaanaa dhimma kana laallatu erga beeksifame booda fulbaana yookiin isa booddeetii fufnee PhD in gadaa and governance studies jennee jalqabna jechuudha. Tokko gireeti qorannoo kana gaggeessuu fi bakkichi bakka mijataadha. Durii namoota biyya alaatiin namoota bakka biraati dhufanii aadaa kanallee baay'ee keessa hin beekne hojjetama ture. Amma garuu asitti banamuun isaati namuma keenyaan Oromoodhumaan uummatuma aadaa kana maddisiiseen irratti waan hojjetamuu fi qorannoo fi qo'annoon jirus kan lafa qabatee fi amansiisaa bifa ta'een waan deeggaramu waan ta'eef baay'ee carraa guddaadha. Dhaggeeffattoota keenya oduu hanga gabaaboo biraan hanga'a jechaa caalu hundeessaa booda hokkara naannoo Oromiyaatti dhalateen kanneen haleellaan nurra ga'e jedhan ammallee doorsisni nurra ga'aa jira jechuun ibsuu isaanii koomishinii mirga namoomaa Itoophiyaa ibse. Koomishinichi miidhaa walii galaa ga'e osoo qorachaa jiruuti dhimma kana kan odeeffate. Guyyaa tokkotti qorannoo taasifameen namoonni 1,038 vaayirasichi yeroo irratti argamu 13 immoo oduu ministeerri fayyaa Itoophiyaa ibse. Tibbana qorannoonis hammi namoota qabamanis haalaan dabale. Walaayittaatti humnoonni nageenyaa mormitoota irratti tarkaanfii humnaa ol fudhachuu akka dhaaban ajjechaa raawwatte akka qoratamu akkasumas kanneen lubbuun isaanii darbeef mootummaan akka beenyaa kan falu gareen mirga namumaaf falmu Amnesty International ibsaa irra baaseen gaafateera. Caffeen Oromiyaa gaazexaan riippoortar roobii darbe obbo Lammaa Magarsaa naannoo Oromiyaa bakka bu'uun miseensa mana maree federeeshinii turan irraa baafamaniiru jedhanii gabaasee dogoggora jechuun akka sirreeffama taasisu gaafate. Gaazexichi qondaaltota lama biroo torban darbee badhaadhina irraa ittifamanis durumaa miseensa mana maree federeeshinii miti jedheera. Naannoo kibbaa godina shakka aanaa yakki keessatti gaaffii godina taana jedhu walqabatee daandiliin aanichaa bakkeewwan kaan waliin walitti fidan cufamuu akkasumas dhaabbileen garaagaraa tajaajila kennaa kan jira jiraattonni himan qondaalli nageenyaa naannichaa dubbisne hidhattootatu kana godhaa jira jechuun himataniiru. Oduu biraattan darba erga adda waayeen baqee booda gara paartii
edda dawin digame boda gara parti badadina haraun defametti makamu kanin barbanne fi waltaji siyasa biyetti kesetti dibba walana qabacha kan ture tplf motumma federala walin waldabde kesaturera muddamni kun mona nichi addati filanno gagge sufsochi egalu sa walqabate cimera waldibde motumma federala fi nanno tigray dhaabana nanno tigray bulchu lolette demu malajechun garen crisis group ake kachisera qorno dabate charaba sen ministere mumi abiya kasumas kondaltoni tigray mari takadeben akasumas presidentin afrika kibba akajar suman dimma kanaykan yadade sera frafole dugasa gabasa qabdi Hala yero Ethiopia kesettu waldabde motuma federala fi nanno tigray jiddu juru ratti tiyefachun dabban international crisis group tintela fula kuda furin basin nanno oromiyat nagenyi dabamuni fi waldabde motuma federala fi kan nanno tigray jiddu targamu hala maritin hikamu qabata jedera kuntau yobate garu cumsi siyasa abdin raka ameture gufu mudachu danda jechun yaddu isaib sera Nageenya dabamuun magaalo Oromiyaatti dhiyeenyatti mul'atan cumsa biyyittiin eegaltee baraarra buusuu dhimma danda'uudha jedha dhaabbanni kun. Hayyoonni naannoo Tigraay mirga ofiin of bulchuu naannoo keenyatti filannoo gaggeessuuf nu dandeessa ejjennu jedhu qabaachuun mootummaan federaalaa gama isaatiin ammoo kan akka hin eeyyamne ibsuun waldiddaan uumamuu ibseera. Haa ta'u malee akka dhaabbata kanaatti ejjennuun qaamolee lamaa nuu qabaatan kan baasu miti jedha. Qaamoleen lamaanuu qarqara allayyaatti adeemaa jiru kan jedhe dhaabbatichi waljibbuu fi waldiddaan paartii badhaadhinaa fi TPLF jidduu jiru egeree biyyattii kan dukkaneessudha jedheera. Gabaasni kun filannoo walqabatee yaaliin aangaa'onni Tigraay irraa buufachuuf taasisaa turan balaafamaan arga jedheen booda ministeerri muummee Abiyyis hoogganaa biyyaa fi badhaafamaa noobelii nagaa waan ta'aniif irra caalaa kaka'umsa fudhatanii haasaa araaraa isaanii gara hojiitti akka hiikaniif gaafateera. Waldhabdee mootummaa jiddugalaa fi TPLF jidduu jiru laaffisuuf gareen jaarsummaa waxabajjii keessa kan eegalee ture ta'us ejjennoo cimaa qaamoleen lamaan qabaataniin jaarsummaa kana gara qaama olaanootti dabarsuun barbaachisuun hin ollee jedha. Haa ta'u malee qaamolee lamaan ejjennoo cimaa qabaatanii jiran kanneen gara daandii walakkaatti deebisuuf salphaa akka hin taane ni eegamaa jedheera. Prezidentiin paartii baaldaraas dimokiraasii dhugaaf kan ta'e Iskandir Nagaaratti guyyaa irraa dhaddachi qorannoo duraa eegaleera. Miidiyaaleen biyya keessaa akka gabaasanitti dhaddacha irraa ragaawwan abbaalangee kan dhagaaman yoo ta'u, ragaalee biroo dhagahuuf immoo waxabajjii bultii 12 beellama qabateera. Obbo Iskandir deeggadda mana murtiin dhiyaadhu jedhanii turan. Gama kaaniin miseensa koree hojiiraa hojjechiiftuu koongirasii federaalistii Oromoo kan ta'an obbo Dajanee Xaafaa irratti manni murtii guyyoota dabalataa 10 poolisiin dhimma isaaniitti qoratu eeyyameera. Kana dura koronaa vaayirasiin qabuun isaanii kan ibsame qondaalli kun guyyaa irraa dhaddachaa kan dhiyaatan yoo ta'u fayyaan isaanii sadarkaa gaarii argama jedhaniiru abukaatonni dhimmi wabii gaafatan waan irra geeru abukaatoo isaanii obbo Dajanee Fiqaaduu gaafadheera. Dhimma mirga wabii hin eegamu waan jedhu irratti mirga wabii walqabate gaaffii dhiyaateef ajajuma kamiyyuu mirgi wabii hin eegamuu fi konsiidarii iyyuu hin goone akkumatti dhiiseeti yeroo beellama guyyaa 10 galmeen qorannaa akka dhiyaatuuf guyyaa 10 kenneera jechuudhaan beellama kenne. Gaaffiin wabii gaazexeessaan OMN guyyoo waariyoo gaafate immoo manni murtii kuffiseera. Abukaatoon isaa obbo Kadir Buulloo akka BBC'tti himanitti guyyoonni dabalataa poolisiin dhimma guyyoo ragaatti sassaabu eeyyamameeraaf. Akka manni murtii qoratetti poolisii ragaa qorannoof akka yeroo akkas barbaachisu manni murtii waan amaneefi guyyaa 10 kenneefii jira jedheetti ajaja kennaadha. Kanaafi dhimmi wabii kufeera jechuudha. Kufii hin fudhanne. Kuffiseeti akkaataa poolisiin gaafate guyyaa 14 gaafatanii turani guyyaa 10 qofa kenneefi poolisii manni murtii. Gaafa kibxataa dhaddacha irratti kan dhiyaate ture guyyoon. Ragaa sobaa bahinaan jedhan jedhee dubbate jechuun abukaatoon isaa dubbachuun isaanii ni yaadatama. Xumura rageenyee irraa artiist Haacaaluu Hundeessaa 6-7 muraasa dura ture magaalaa Finfinneetti kan ajjeefame namni Haacaaluun mana hidhaa seenuu isaa duraan beeka jedhuu fi walleewwan isaa keessaa qooda qabu immoo Simee Tufaadha. Simee Tufaan wantoota Haacaaluu adda taasisan gaafadheera. Simeen walaloowwan garaagaraa kan Aduwaa dabalate Haacaaluuf barreesseera. Haacaaluunis dhimma walaleessaa kana irra deddeebbiin yeroo dubbattu dhagahama. Hojiiwwan Haacaaluu irratti turtiin taasisan kunuuti. Waa'ee qabsoo Oromoo, seenessa qabsoo Oromoo, seenaa qabsoo Oromoo fi fuulleffannaa qabsoon Oromoo gara fuulduraatti itti deemu irratti yaadamee dalagama walaloonsaa
yeroo walaloo barreessuuf waliin keenyaa yaada kana akkamitti ibsina jenneetu yaada dachaadhaan namuu garasitti akka hiikkatu goonee itti dadhabne barreessaa turre dhugaa dubbachuu fi an kan yaadadhu sirboota Hacaaluu keessaa kanumti jaalala qofaaf inni sirbe ani yaadadhu. Weellisoota kaanirraa wanti adda isa godhu maali? Wanta dubatte yoo jiraate? Hacaaluun waan jedhe nama godhuudha. Hacaaluun nama sirni sirraa bareedu, nama sirbi sirraa bareedu, nama tolli sirraa bareedu, nama lulli sirraa bareedu, nama waan tunduurraa miidhaguudha, nama waan sirbi sana guchatti jijjiiruudha. Hacaaluun namuma sirbeetuma dhiisu miti. Sirba sana sirnatti nama jijjiiruu danda'uudha. Humna akkanaatu qabdi. Sirba sirnatti jijjiiranaan jette maal jechuu keeti? Fakkeenyaa fi gabaa galtuu gaggeessan hin dhaggeeffatu malee nama hagamtus hin dhiyeessanii wareegamu malee jedhee sirbeeni hin dhiyeessine bar. Itoo biyya keessatti diina rasaasa addatti qabu duukaa dhaabatee waan qabsoon gaafattu godha. Sirba sirnatti jijjiira jechuun kiyya kana. Akkana jedhee sirbee qofa dhiyeessine hin sirneessa waan sirbe sana sirneessa. Waan jedhe sana godha jechuudha. Walleewwan isaa keessaa kanneen qabsoof sirbee sanatu mul'ata akka kiyyatti. Wanna akkasi hubattaati? Isumatu kan dhalateef qabsoof dhalate mucaatu wanti inni irratti xiyyeeffatu yeroo hunda yoo akkana ta'e wayya kan inni jedhu qabsoo Oromoo irratti, seenaa Oromoo irratti, albeemota gara fuulduraatti hojjetu hanga har'aa qabsootti jirraati. Kaleessa qabsoo mirga diinaan sarbamne gara fuulduraatti geeffachuudhaan qeerroodhaan deebi'aa jira. Kanaaf hin deebi'a. Kana booda immoo seenaa hatame deebisnee saba keenyarraa seenaa haalame deebisna jedhee Aduwaa irratti waan Oromoon hojjetaa ture kana qaroomina kushii as waan Oromoon gochaa ture kan immoo seenaan saasuun saamame deebisnee irratti qorannoo gaggeessinee hojjenna jedhee sagantaa bal'aa otoo qabuutu Hacaaluu wareegame. Kana agarsiiftu kan hin lafa sii kaa'u yeroo darbe riqicha maqaadhaa riqicha Aduwaa guddaa isa Finfinnee jiru namni yoo seenaa garsee lafti seenaan jijjiiru eenyu akka sarracee xaaliyaaniin kure eenyu buuphaan guwwuumee akka biyya gurgure eenyu sarracee akka maqalee dhaqe eenyu garaaf guwwuumee akka karaarraa maqe riqicha ragaa waama riqicha Aduwaa guddaa isa Finfinnee jiru namni yoo seenaa dabse. Dhiyeeffatamne abbaan alangee jalqabarratti ragaalee sadii dhiyeeffachuusaa fi isaanis akka dhaggeeffatamaniif mana murtichaa beeksisee ture. Haa ta'u malee shakkamtoota 14 keessaa 5 isaanis Geetuu Tarrafaa, Bashiir Huseen, Sabboqaa Olqabaa, Kennee Duumichaa fi Daawit Abdataa COVID-19 qabamuun isaanii mirkanaa'usaa poolisiin dhaddacha waan beeksiseefuu jechi ragaalee guyyaa har'aa osoo hin fudhatamiin hafeera jechuudhaan abokaatoon isaanii Dr. Tokkummaa Dhaabaa natti maniiru jechuudha. Manni murtichaas yaada abokaatoo fi abbootii alangaa erga dhaggeeffate booda ajajawwan kenneeti kan jiru. Isaan keessaa inni jalqabaa keessattuu namootni COVID 19 qabamaniiru jedhaman 5 fi akkasumas kunneen hafan 9 waliigala shakkamtoonni 14 bu'aan qorannoo isaanii akka dhiyaatuuf wiixatatti jechuudha ajaja kenneetiin jira. Kana malees immoo qabiinsa isaanii wajjin wal qabates abukaatoowwan isaanii kanaan durallee irra deddeebiidhaan komii dhiyeeffachaa akka turanidha kan natti mani. Manni murtichaas poolisiin federaalaa dhaddacha irratti argamee ibsa akka laatuuf akka ibsuuf ajaja kenneeti kan jiru. Dabalataanis immoo bu'aa qorannoo COVID-19 dhiyaatu bu'uureffachuudhaan namoota bilisa ta'uun isaanii mirkanaa'e irratti ragaalee abbaa alangaa dhaga'uudhaaf manni murtichaa wiixata hagayya 11 bara 2012 beellama qabatee jira. Gama kaaniin abukaatonni komii dhageessu isaanii dhageenye komiin kun kan maaliiti? Abbaan alangaa dhimmicha hordofaa jiranis komiiwwan abukaatoowwan shakkamtootaa dhiyeessan keessaa inni tokko keessattuu beellama wajjin wal qabate jechuudha. Guyyaa irraa kan akkuma beektu ammayyuu ganama itti himamee waaree booda yookaan immoo sa'a 7 fi walakkaa irratti akka dhiyaatanidha kan itti himame abukaatoowwan jechuudha. Kanaafuu nuti maamiltoota biraas qabna. Kana malees immoo qophaa'uu qabna. Kanaaf haalli beellamni itti qabamu osoo sirrate jechuudhaan mana murtichaa gaafachuu isaaniitti kan dhageenye. Gama kaan miidiyaaleen hunduu dhaddacha irratti akka hin hirmaanne ta'eera. Wanni kun akkamiin ta'e? Naannoo dhaddacha erga geenye booda egaa gara dhaddachaa seenuu akka dandeenye fi kutaa biraatti jechuudha suur sagaleedhaan hordofuu akka dandeenyu nutti himamee poolisootaan sakatta'amnee gara kutaa jedhamneetti seennee haa ta'u malee osumaanotti dhaga'amu hin turre.
kanafu nisirata jechudan dakika wan murasa fachitenye egnulle wanti sirata hinjiru kanafu da dechirge gale ture jechuda sana boda bane gara dadacha senutaf yero jennutis polisoni egum sarraturan gara dadacha kan sen nutor kani kanafe ga erga dadachi tumurabe boda avocado fi abba alanga hasofsi sudan odefanno kanakin defachu kan dandeyi ulfa dobtamu ugamakanin gaze salami kenya manajawari kamame yasin juma Coronavirusin waan qabameef guyyaarraa mana murtiitti dhiyaachuu dhabuusaa abukaatoon isaa obbo Kadir Buulloo BBC'tti himaniiru. Yaasin kana dura wabiin akka gadhiifamu manni murtii murteessus hanga yoonaa hidhaa hin baanne.